Ashamaa ashamaa. Ashamaa ashamaa. Ashama shamii ashamaa. Ashamaa ashamaa. Harka fuune uummata lubbaa booraa. Jaalalli keessanuu namaaf sooraa. Isin jaallanna isinis nu jaalattu. Buzeef takkee jechuun nu yaafattu. Baga geessan jenna warra mattu. Kanneen nu daawwachaa jirtan martu. Xiqqaaf guddaa dhiiraaf dhalaan illee. Baga nagaan gandoo yaana qillee. Maayee ashamaa. Ashamaami ashamaa. Ashamaa ashamaa. Ashamaa ashamaa. Warra dammaayya warra aannanii. Warra bunaaf callaan badhaatanii. Ollaa bitaa mirgaa wal waamanii. Warra keessummaaf cooma waadanii. Badhaatuudha Oromiyaan eessumattu. Ani lummoo addaam achumattu. Magaalaa dhibooftuu hin qabne hattu. Maal goonaan nu cufta warra mattu. Ashamaa ashamaa. Ashamaa ashamaa. Ashama shamii ashamaa. Laale laale iluu. Laale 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 mattu laale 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 iluu laale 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 mattu laale laale. Daangaa qabu qabeenyaan gola ishee keessumattuu yaa arjaa saba ishee. Daangaa qabu qabeenyaan gola ishee keessumattuu yaa arjaa saba ishee. Ashamaa ashamaa ashamaa. Ashamaa ashamaa. Kanaan dura gaafan iluu ga'e bareedduu tokko argeen abjuu ta'e na dubbiftee dhaabattee cina koo fudhattee lakkoofsa bilbila koo kaardii dhabde moomaa naan bilbillee maaliif naan erginee kolbaa kiilee kan beektan naa himaa hafuura ishee dhugaa waaqaa lafaa nan fuudha ishee. Ashamaa ashamaa. Kan akkas hin dhageenye warri ishee. Akkam? Kan akkas hin dhageenye warri ishee. Goromsaaf warqiidhaa qaratni ishee. Abshir! Safuu qabdi duruu durbi iluu. Maarree. Kan akkasii eessattuu hin biqiluu. Ihi. Fuutee galte amma gaa maal nyaachifta? Ammoo. Kanaaf ilmoo haadharraa maa kaachifta? Ilaa dhageessu jaalalli jiraannaan sangaan tokko anaaf isheen bushuu. Ashamaa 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 jennee dhangaa keenya nagaadhaan dursinaa. Nagaan firaa lamaa fudhadhaan nufinaa. Iluu biyya bunaa, iluu biyya arjaa jaalalaaf ulfinaa. Iluu biyya jiidhaa magarsituu maraa dagalee guddinaa. Eeyyee, nu dagattan immoo isin bohaarsuudhaaf gaara abdachaa kunne. Mattuu deemtu jennaan gagammadaa dhufne. Nu wallaaltan immoo akka waan nu hin beeknetti maaliif nu ilaaltu? Qaamaan ta'uu baatus foddaan nu ilaaltu. Muku baasiif bohaarsaa akkamiin wallaaltu? Qabattuu akka walii. Fufurdoo akka calii. Dhangaa keenya mimmiyaa'oo damma nadhii. Nutis kaanee dhufne kunoo baandii shanan gadaa laga xaafoo laga daadhii. Maaf harkaan reebdanii? Maaliif hin seeqxanii? Gammaduun feetanii? Isin taphachiisuuf hoo isin callisiisuuf as ba'an seetanii? Ammas bohaaraa taphadhaa, mee harka godhaa chaa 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 chaa. Guyyaatu ayyaana ifa akka bakkalchaa hamilee gumaachaa. Eeyyee, simannaa keessummaan beekamoodha uummanni Lubbaa Booraa. Gamasiif gamanaa baran ammoo urruubee bunni dhallaan kooraa. Dhiisi dhiis maaloo akkooranii isaanii kan boonus qabanii warra obdiisaa bunaa, warra gaagurri dammaa, warra dilbiin qombisaa yoo koore maal qabaree, maaltu irraa fokkisa irraa fokkisu. Eeyyee, dhugaa jette. Dhugaa jette eenyuyyuu naalu bosona uumamaan bunas ta'e dammaan eenyu kan Iluu caalu? Fakkeessaadhaan miti. Bira qabaas miti dhugaa yoo dubbanne Iluu ibsuuf jennee jecha gitu dhabne. Magariituudha jennu? Qananiituudha jennu? Haadha bunaati jennu? Haadha dammaati jennu? Haadha looniiti jennu? Haadha aannaniiti moo haadha fooniiti jennu? Haadha bosonaati jennu? Somba addunyaati jennu? Haadha goototaati jennu? Haadha hayyootaati jennu? Biyya caalii shoonooti biyya abbaa gammachiisi. Yoom lakkooftee fixxaree maalota kenna dhiisi. Iluun akkamii jedhee yoo namni na gaafate nu gaafate isa kamiin ibsinu? Siyaayina saba ishee badhaadhina lafa ishee isa kamiin beeksifnu? Oomisha midhaaniitiin guutuu biyyaa tabdataa. Gaaddisa bosona isheetti lubbuu taara galfataa. Kanaaf walii galatti maqaan Iluu jannata maal ittiin jedhu jettee nan gaafatin lammata. Iluu biyya matansaa dhugaa waaqaaf lafaati maqaa keessan ol kaasee BBC tan dabarsaa. Keessumaa ijoollee mattuu akka isheen nama rartu qonnaa bulaa abbaa dilbii daldalticha abbaa birrii barataa sammuu gaarii hojjetaa quba warqee dhugaa waaqaaf lafaati lakkaawamee hin dhumu Iluu keessa tan argee Iluu keessa tan argee. Nuun taane jedhaa kaa taphadhaa maalii gagammadaa. Daawwataan callifnaan nus nurkaas dubbii badaa. Galaa isiniif hinne yoomuu fudhannee hin gallu. Mee waan xiqqoo ishee immoo itti haa daballu. Barsiisaa, barataa, daldalaa, qotataa, qotee bulaa, dafqaan bulaa, hojjetaa kanas jirtan martuu. Eebba keenya kana fudhaa warra mattuu. Eeyyee jireenya keessan hinaaftee du'a keessan kan abdattu. Gidduu fi gummaatii diiguuf niitii dhirsatti kan amattu. Hojii dhiiftee dhuddaan ciiftee kan isiniif shira xaxxu. Waan akka goomattu hattuudhaaf hamattu. Wanti hamtuu taate martuu isin gidduudhaa haa dhabamtu. Maaliif afaan qabattu nurkaa fudhaa warra mattu? Eeyyee ilmaan keessan kan barattu kan baratu. Sooftiweeriin sammuu isaanii otoo vaayirasiin hin dhaalin waan nageesse haa qabattu. Yeroo raftan abjuun yeroo yaaddan kaayyoon isin haa qajeelu. Isin naman kajeelin namni isin haa kajeelu. Callaan gombisaa haa guutu. Bunni oobdii haa guutu. Birriin keessan baankii haa guutu. Kan barakaa keessan fuutu boombii waaqaatiin haa duutu. Qusannoo dhabdanii garuu borliqiin naqinaa. Dhabdanii dhabdanuu buukii keessan irraa waan lubbuun dhabinaa. Ayyaana kana immoo isan qabneef laachuun ollaa wajjin nyaachuun tokkummaan kabajaa. Rakkataan qoodinaa isa kana immoo Waaqayyoota ajajaa. Ayyaanni kan nagaa kan quufaaf qabbinaa isinii haa ta'u. Bara naannu ga'ee isa bara dhufuunis Rabbi nu haa ga'u. Ameen jettanittu. Ameen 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 jedhaniiru. Amma waan tokko jira. Maaltu jira? Fuulli isaanii baatirii fuul jedha. Baay'ee namatti tola. Harki isaanii garuu wanta kan walii walii walitti rukutan fakkaata. Fakkaata dhugaa dhugaa. Gurbaa tokkotu barana buna cirate bunni kun Iluu Abbaa Booraaf durumaa naqa jedhanii barana immoo adda jedhan keessumaayyuu. Sirriitti qaban. Jennaan buna gurguratee intala tokko jaallatee ture fakkaata duraanis. Sirba tokko baafata. Amma gaa hojii dhiisee barumsa dhiisee jedhanii Saamsaangii moo Androoyidii moo maal jedhan isa maqaa isaa qabatee jedhanii taluma harka qabatee magaalaa keessa naanna'an. Jennaan dhiyeenya kana waan rakkate fakkaata akkas jedhee sirba. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Bam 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 Madda gammachuu jiruuf yoomillee gonkumaan jiru qusannoo malee. Madda gammachuu jiruuf yoomillee gonkumaan jiru qusannoo malee. Gaafa boorsaa koo. Xirin xiriririn. Guutee baanni baa. Xirin xiriririn. Hundumtuu natti. Xirin xiriririn. Naanna'ee sirbaa. Xirin xiriririn. Hunduu leenca koo. Xirin xiriririn. Naan jechaa ture. Xirin xiriririn. Bunni koo dhumnaan. Xirin xiriririn. Ta'e kaa durree. Dadan tara dadan. Hunduu leenca koo naan jechaa ture. Bunni koo dhumnaan ta'e kaa durree. Uyu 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 uyu. Maddii gammachuu jiruuf yoomilee gosumaan jiru qusannoo malee. Xirin xiriririn. Xirin xiriririn. Xirin xiriririn. Ciree gogfatee warri dhoffatee kunoo gurguree ittiin daldalee kan saanii kunoo birrii wal dhalee suuta gurguree ittiin daldalee isaaniif kunoo birrii wal dhalee wayyoo uyyuu ushuu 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 ushuu. Bunan diimannee Idin xiriririntin. Tiliqeeffadhee Irin xiriririntin. Chiikii koo waliin Irin xiriririntin. Qabbaneeffadhee Irin xiriririn. Biiraa koo dhugee Irin xiriririntin. Ittiin geeraree Irin xiriririn. Guyyumaa guyyaan Irin xiriririn. Chiikii gaddaree Irin xiriririn. Kitifoo malee Irin xiriririn. Shirooyyuu didee Irin xiriririntin. Xiqqoo bubbulee Irin xiriririn. Daabboonuu dhibee kitifoo malee shirooyyuu didee xiqqoo bubbulee daabboonuu dhibee. Uyyuu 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 uyyuu. Mucayyoon duraan nama raachiftee kan waggaa 5 nama marsiftee bunni koo dhalaan ofii isheen dhuftee bunni koo dhumnaan silkii ishee dhuftee bunni naa dhalaa ofii isheen dhuftee gurgurree finnaan silkii ishee cuftee. Uyyuu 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 uyyuu. Hubadhaa martuu Anxanxaritittintin. Hin dagaatinaa buna akka lukkuu gadi naadhinaa mana tokkotti teeppii 5 bittuu har'a laaqxanii borra koolittuu mana tokkotti teeppii 5 bittuu Warra laaqxanii borra koolittuu. Uyyuu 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 uyyuu. Galatoomaa. Thank you. Zuwan da Mr. Kira Ifada.